duursa irratti jechuudha warroonni koomentii dhengadaan viidiyoo jedhee micoon mana madaamii keessatti arrabsamuu hin qabdu sagalee haa taanuuf jedhee hojjedhe irratti maaltu si galchee usii cilfaa maal jettanii barreessitan jechuudha. በጣም የሚገርም ነገር ነው። አነም ጭልፋ ፈካዳ ዳት ጭልፋ ጀቹን ኢሳ ከነ እንደገተኒ ጭልፋ ጀቹን ኢሳ ከነ jechuudha kinoolaan isa kanatti waxiidhaan buusan kana inni kun cilfaadha. Mee cilfaa fi ana maaltu walitti fide yaasbii keenya maaliif wal qorraa akkamitti cilfaa fi namni wal fakkaata jedhu gaawaa kana bare dokko nama dhibdu usi cilfaa jette takkafa nde akkamitti nusa ani kana jedhee intalli mana madaamii keessa jirtu mana madaamii keessatti arrabsamuu hin qabdu takka mana madaamii keessa teessee saawudii keessa teessee acuucaa poolisii si qabsiisa jettee itti dhaadachaa jirti intalli isaa ta'uwaasun. Takka immoo intalli gaanfuree suni gaanfuree miti gunfuree suni Itoophiyaa keessa teessee ishiinis akka hiriyyummaatti iccitii isheen itti himatte hundaa gingilchaa jirti jechuudha waaste. Isarratti mee kun wanna arraba nama fidu hin beektu hundi keessaniyyuu mana madaamii keessa jirtu waamichi madaamii akka nama godhu. Iyyi madaamii akkama akka nama sammuu namaa jaanjessu jechuudha hundi keessaniyyuu hin beektu kana wantan irra deebi'ee isinitti himuu miti keessuman darbee keessuma jirtu kan keessa darbitanis immoo keessa darbitanii jechuudha. Ani kanan jedhee intalli kun acuucamuu hin qabdudha bakka ammas taananii acuucamuu hin qabdu takkas immoo kaate jaartiin takka jechuudha haadha eebboo jedhamti ishiinis kaatee jirti inde maa inni sinjammari intala furdinuma ishiitiif kana hundaa kan irratti duultanii sababa maaliitiif jedhee sababa dubbadhee fi arraba kana hunda nama arrabsitu ara taragaaggaa isbii keenya taragaaggaa intalli kun maaluma goote ishiin hiriyyaa kiyya jettee iccitii qabdu hundaa amma kaa yeroo hiriyyaa taatanitti iccitii qabdan hundaa itti dubbachuu dandeessu kun keessanis immoo dhokfachuu dandeessu garuu namni tokko gaafa hiriyyummaa dubartoota faana hiriyyaa qabaatanii gadi ba'anii gaafa wanni tokko faa isaan rakkisu hiriyyummaa sanitti walitti madaqanii jechuudha wanna garaa isaanii himatu jechuudha. Faayyonis iccitii ishii hunda lafa gootee ijoolleen arabaa akkana birrii hin qabdu birrii 2,400 fudhatti isas immoo kan fudhattu iccitii irra gahee jira. Iccitiin kunis abbaa manaa madaamii sanii walii galtee birrii ammanaa nyaatti. Kun hundinuu sobaa jechuudha. Kun hundinuu soba. Obboleettiin keenya haadha kooftuubiin kuni ani sirrittiin ishii beeka jechuudha. Kompiitara akkamitti akka ishiin ijoolleen hiriyoonni ishee jaalatan bitanii fi giiftii kennanii fi warqii irree Dubaa irraa obboleettiin keenya takka tsiggee tuubii jedhamti yookiin immoo haadha cabsaa jedhamuudhaan beekamti. Gooldii bittee ergiteef jechuudha. Kennaa garaagaraa gaarummaa ishiitirraa kan ka'e obboleettii keenya kanaaf kennamaa jira. Ammumarree akkanumatti jaalala namaa siif haa kennu haadha kooftuubii jaalala namaa siif haa kennu. Faayyoon kana hundayyuu itti hinaafteeti kana hundayyuu itti hinaafteeti jechuudha. Kan ishiin dhirsa madaamii waliin walii galteeti kana hojjattee san hojjattee keetis iccitii kee gadi sii guurru iccitii kee gadi sii guurru jedhe yaa faayyo ina dabattamoo ina dabattu wayin immoo iccitii kee takkaa lamaa sii zaraggafnaa jechuudha. Yoo ati ijoollee biyya hambaa jirtu kanarraa hin teenye ta'ee arras borus namni si dhiisu tokkumayyuu hin jiru. Ijoollee mana madaamii yoo ta'e xaarratanii kuusaanii huqqubii seenanii lafa bitatanii kuusaanii immoo haadha isaanii gargaaraniiti malee
baalla goomanii kan birrii fidanii parsantii 100 keessaa parsantii takkaa jechuudha. Ati immoo hunda isaanii walitti qabdee gaafa mijoo kan mana madaamii keessa hojjetti abbaa manaa madaamitiin walii galtee birrii 2,500 kaffalaafii jiru akkas. Kun ukkoo hunda keenya ilaallataa jechuudha. Hunda keenya aamilee cabsite malee aamilee intala kanaa yookiin immoo haadha kooftoobii kana qofa cabsitee miti yaafaayyoo. Siigalee intalli kuni itti dhamaatee itti laffaatee hundumayyuu kan argatte rabbii ishii wanta gaarii wanta gooteef immoo rabbiin ishee deebisee kennaa kana ijoolleen irree akka kennituuf bakka jaalala namaaf kenneef jechuudha. Ammumarree jaalala namaa ishee dhafaa baay'isu bakka. Ati immoo maaliif hinaafta? Akkasuma immoo intalli Saawudii jirtu suni maaliif hinaafta? Ishiin immoo gama nyaatatiin itti naafti jechuudha. Gama nyaatatiin itti hinaafti. Mee nama ajaa'ibu yaa hizbii keenya nama ajaa'ibu. Nama ajaa'ibu xiqquma ishee. Mee maal jechuudha? Akkamitti wanta akkanaa hiriyaa keetirratti yaaddaati? Adabattee hin teessu? Adabattee hin teessu daa'ima kee hin guddifattu isheen iyyuu hiriyaa baay'eetu na bira hiriyaa baay'ee irraa si filattee iccitii kee ishee sitti himatte ati immoo amma wal dhabdanii amma wal loltan kanatti maaltu iccitee ishee akka gadi zaraggaaftu maaltu si taasise? Dubartoonni ukkoo kana banna. Gaafa wal jaalannu iccitii keenya walitti zaraggafnee himna. Gaafa immoo wal jibbinu xiqquma gaafa wal jibbinu iccitii keenya sanis immoo gadi deebisnee zaraggafnaa jechuudha. Himmaas xallaa nagari heenu. Kanaaf siniin jennaan obboloota koo yeroo hiriyaa qabdanitti iccitii keessanii wanta himamuu qabu wanta hin himamne sirritti beeka. Amma fedhe sitti dhiyaatu amma fedhe itti dhiyaadhu. Iccitii kee wanta himamuu qabu wanta himamuu hin qabne sirritti beeki. Sirritti beekiti socho'i nama faana. Namni yeroo amma bofaa akka bofaa sanii garagareessi nyaataa jechuudha. Kan wanna ta'ee jiruu fi obboleettiin keenya kunis kaa intalli Faayyoo jedhamtu tuni itti garagartee akka bofaa nyaattee jechuudha. Sinii galee akka bofaati itti garagartee nyaattee iccitii isheen itti himte hunda gadi zaraggaftee amma akka wanna of jaalachiisuu tokko jechuudha. Uummata of jaalachiisuudhaaf iccitii hunda iccitii micoomtuun itti himatte hunda gadi zaraggaftee jechuudha. Kun keessanis viidiyoo kana irraa barachuu qabdu bakka viidiyoo isaan lamaan kanarraa barachuu qabdu wanta iccitii keessanii wanta garaa keessanii namatti dabarsitanii hin himinaa hunda isaa isiniin jedha. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii viidiyoo qabadhee dhufe kana fakkaata. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.